Way inarra adduma sinin jedha adduma waggaa 14 erga hojjette booda adda waggaa 14 erga sinin jedhumoo birrii baay'ee argatti kan isheen hojjetaa turte mana qe'ee warra mootummaati qe'ee warra mangiftii waggaa 14 hojjetaa turte waggaa 14 qulqulleessa hojjette mana warra qe'ee warra mangistii abbaate demozni ishii meeqa seetan Riyaala 1,500 ture. Yaa xinnoo bubbuleera seenichi isin fayyada bubbuleera naasinin jedhu baay'ee simtika waggaa 5 dura 6 dura 7 8 dura ta'uu danda'a. Reef as baati obboleettiin kun reef as baatee boossee himatte jechuudha. Inna isa bichaa miti gaa damooza ishii bichaa miti. Warri mangistiyyuu iddoo garaa deemu hojjettoonni mana sana keessa 30 olii jette. Bakka yerootti biyyoota garaa deddeemanii daawwii deemu bashannanuu deemu madaamiin hojjettoota yeroo sana jaajaa furattee deemti jette jaajaa furattee deemti isaan keessaa ani keessa hin jiraatte biyyoota garaa ilaali biyya garaa biyyoota yeroo achi deemtu immoo birriin akkasiidha jette kennaani maaliini bakka birriin akka ajaa birrii biyya sanaatti nu kenniti jette yoo Ingiliz deemne birrii iddoo sanaa maal akka ta'e yoo Paaris deemne birrii iddoo sanaa maal bakka doolaarii nu kenname yuuroo nu kenname bakka birrii hin jiramti akka biyya sanaatti birriidha kennaadha gaanachi kennaa yeroo suuqii deemne birrichiyyuu baay'eedha jette inniyyuu doolaarii walitti qabame hamma naanna'u yeroo baay'ee naanna'u inniyyuu garuu eenyuun nyaate seetan kana hunduma wayne balaachu doolaariin 3,000 meeqatti yuuroonis akkas lakkaame 3,000 meeqadha jette walitti garuu 9,000 meeqa jechuun birrii Itoophiyaa toon taane doolaarii yuuroon fas akkuma lakkoofsaatti 3,300 way minaamin taane 9,000 innuu garan qabu inni isa maaliif hin kaawwadhette sargiidha inni kun wanti damooza ala mindaadha ala waan ta'eef sargiittiin qopheeffadhee kaawwadhee taayib Masma laphee kun na dadhab seenaa kana dhageen beeku irsi ni intala obboleetti ishii barsiistee ficcisiistee 12 ficcisiistee kolleejjii narsiingii barsiistee achi heerumsiistee irsi ishii yeroo akkas godhu ani tuutee wayne nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ambaayii nagaa ko galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga argeessanii Egaa hordoftoota kiyya gara oduu zirziriitti isinii gala amma tokko keessanitti masirritti laayikii godhaa dhaggeeffadha ajaa'ibumadha obboleettiin kun kaateegaa biyya Arabaa deemti haati isaanii irraa boqattee jennaani abbaa qabu baay'ee abbaan isaanii rakkate isaan guddisee isa booda kaatee biyya Arabaa deemte eessa Saawud Arabiyaa deemte karaa maalii deemte umraadhaan deemte wanti dhanisa madaamin nama furattu toon taane amma warri viizaa maalitiin umraadha warri deeman jiru akkanatti deemeetti achi deeme jiddaa yeroo ga'u nan badee ala hojjechuu jammaree damoozni koo birrii meeqa jettee 8 moo meeqatte ala hojjetteetu baay'ee barra dalagdeetu 800 achi osuma akkana jettu obboleetti ishii xiqqishuu kana ishee amma fiilmii waan fakkaatu irratti hojjete jaarsi ishee gara iddoo jiranii gara Finfinnee fiddee barsiisutti kaate ishee barsiistee kolleejjii barsiistee narsiingii barsiistee eebbifamtee hojii qabattee ati yeroo hojii qabatte obboloota irra kan barsiistaadha garuu walii galteen isaanii nagargaartaa isheen garuu eebbifamte maal mana nan heeruma ettanii isheen sanuu amma sargii goote amma waan makka sargii shumatu qopheessa ishee fi obboleettiin ishee tokko immoo Iraaq jirti Iraaq moo Iraan jette amma Iraaqiif Iraanana yeroo baay'ee addanaan baan wal fakkaatu anyways jara kana lamaan kee addoo tokko jirti obboleettiin ishee tokko immoo wal gargaaranii sargii godhanii mana baate jireenya ishiitti fuftee abbaan mana ishii kun abbaate arrabni damma dhaka achi maayidhaan seetanii gaafuma ha jedhe huwechuuf deemu maayidha seetanii anatu laphee isaa dhaatate yaa dubbiinsa akkuma waan laphee dhaatachuuti anatu dadhabbii keessii baasa isati
isheetti dadhabdee ishee barsiistee hamma kana gootee siin geesse wulataa kee anatu kaffalaa jedhe holmaa kee anatu baasaa jedhe jalqabe. Achi jalqabee lafa bakka haasaa jalqabanii maal jedhanii kanumaan jalqabni kanadha. Anatu si hojjechiisa waan hundumaan asii sirreessaa jedheen achi jedhana isheen amma gaa osoo barraa dalagdu waggaa 3 ala dalagde. Waggaa 3 ala dalagdee kaateetu gara Itoophiyaa karaa Yemen maal godhe Itoophiyaa dhufeetti. Wanti hin qabdu waan ta'eef Yemen irraan gorii maal jedheeni torbee 2 keessatti karaa dallaalaadhaan lafa deemame baharaqni torbee 2 keessatti Itoophiyaa dhufee jette. Itoophiyaa dhufteetu asii paaspoortiin daganaa hojjetattee maal jetteetu isheen amma aramni furatee jechuudha. Yeroo ala dalagdeetti sanatti maaltu ture warra kana bira dalagdee turte. Achi deebitee yeroo dhuftu hin fudhatanii iddoo sana galte. Damoosni ishee meeqa? 1500. Warra maalii bira galte? Warra qe'ee warra mangiiftii bira galte jechuudha. Mana barumsaa iyyuu hundaa'uun eessayyuu wanti itti ajjabamne deemnaa itti boodigaardiidhaan deemnaa itti achitti hojiin keenya mucaa durbaa tokko waggaa 21 mana barumsaa baratti yuunivarsiitii barattu ishee ajjabnaa durba 2 hojjettoota 2 taaneetti. Yeroo isheen mana barumsaa deemtu hojiin naqna pirootokooliidha. Isheenis mangistiidha. Pirootokoolii achi ishee fuudhanii geessu. Yeroo isheen dhuftu hojiin dhufu waan kan ishee maali yeroo isheen ciistu yeroo isheen kaatu ka'u bakka ishee kunuunsinaa. Bakka jirra achi bakka waan hundumtu maallaqni akkasii bashannana akka olii gad deemna jara faana deemna biyya garaa biyya nun hin deemnu hin jiru jettee biyya gurguddaa jechuudha. Innaa sana wanti kennaa nu kennamaa maaliin nu kennamate maallaqni walumatti hanqabadhaa itti garmalee jira. Achi namni kun maal godha irsii obboleettishiisa isheen dafqa xuruursattee barsiiste kuni akkasiniin jedharra badhaadhaa dibateera damma nyaateera siniin jenne lafan sii bitadheeni lafa sulultaadhaa sii bitee jedheen isheetti. Achi ka'eemmoo lafa kan biraa ammas argee haa bitamuu iddoo tokko 2 bitee waan hin danda'amne fi maqaa abbaa keetiin haa bitamuu jedhe. Ishii jette lafa tokko hin bitamne lafa 2. Achi immoo maayidhaa maanii iddoo horii horsiisuu hojjechuun barbaada gara Bishooftuutti jedhan ishee birrii ergite. Achi immoo maal jedhaa takka ture waggaa 9 mashiin jechuun amma mana iddoo sana erga galte waggaa 9 guutuu jechuudha. Manicha iddoo amma siniin jedhe mana warra qe'ee mootummaa sana siniin jedhe waggaa 9 galte. Birrii sirriitti jira jechuudha. Yerootti maallaqan argatu olii gad deddeemu waan ta'eef hin argatu isaan. Sixoota kenname namni waan garaagaraa warqii illee baay'ee nu kennameeratti. Achi amma makiinaa wayii bitaa. Yaa'u makiinattiidhaan deddeebi'anis nan hojjedha hankeeti waan ta'eef. Innaa makiinaa akka aroogee wayii isheedhaan makiinaan bitamee jedhan maallaqa numan erga itti. Achi booda kana hundumaa achi gidduutti nan dhufeetti. Waggaa 9 kana toon xumuree immoo nan dhufeetti. Dhufee dhaqee na agarsiisee qeema abbaa ta'e na agarsiise footoo wajjin asti garuu na qola footoo wajjin ka'e jettee. Deemee na agarsiise itti kun kan keetii jechuun iddoo sanaan daam ijaaruu jammarameera haa ijaaramu jedhee jette. Birriin ergitiga ijaaramuu jalqabameera manni jedhame iddoo tokko inni lafa tokko ol baafameera lafa keessaa jedhameera gaa jechuun akka walitti haasa'anitti mana waan akkasii dhaqee agarsiisee waynee kunan kooti jedhee footoo faana kakka'ee maal jedhee iddoo isaa bakka isaa girgiddaan isaa ol lafa yaabee footoo faana kakka'ee. Achi booda deebi'ee biyya Arabaatti deebi'eetti. Achi hojii kootti fufee innis itti fufeetti asii horiin norsiifamaan gurguramu jedhee natti maasirritti gabiin galaa jiranaan jedha. Ani garuu yeroo dhufeeyyuu maa tokko agarree kaartaan agarree maaliin agarree akka afaanumaan bakka dubbittii masa isheen wulataa kee anatu kaffala kana booda dadhabbii kee ana kaffala see kanumaan sheema kanadha. Obboleettiin oo beekti sirriitti jechuudha. Fataa ichaarti jaarsa ishii faana walii galte qumaara irratti hojjetti. Achi osoma akkana jedhanii
gidduutti waan ta'e wayii dhufe siistamii wayii obboleessa wayii qabu. Innaa maayidha isatu Kanaadaa deemuu fi nama wajjiniin warra akkuma sirba bakka konsartii faatiif deeman hin jiran yeroo tokko bakka garaagaraan deemu artistoonni jara faana deemaa shubbisuudhaan akka shubbisaatti jechuudha. Jara faana deemaa birriin garuu hin barbaachisaa jedhnaan isheen sun isheen obboleettii isiniin jedhe Iraaq moo Iraan jirtu sun immoo jarri lama walii galanii birrii 200 ergu birrii 400. Edaa inni piroosesii jalqabateera. Eessa dhaquudhaaf? Jarman. Eenyutu? Dhirsa obboleettii. Isa isheen qabeenya ishee hundaa isatti ergitu maalshii isatti dhangalaastu Jarman deemuu fedha. Booda maalidha gidduutti immoo meeshaan fiduu deemaa. Meeshaa maalidha hojii maalii jedhee hojii jalqabuudhaaf wanta meeshaa maalii jedhee meeshaa hojii akkanaan jalqabaa Turkii dhaqaa. Turkiidhaan naqee meeshaa sana fidaa hojii dabalataa hojjennaa hojii akkasii hojjechuufidha Turkiin naqaa jedhan. Amma gaa maallaqni jira waan ta'eef inni asii horiin horanii maal gurguramee maal jedhu birriin jira. Achi Turkii deema guyyaa 5 hin deemaa jedheen. Abbaate Turkiin deema dhiinni Jarmanitti xirriqa. Wala shay wala lafaa wala kabti irbaata wala horii horsiisu wala makiinaa DX bitamedha. Wala lafa doolama wala shay isheen warqii iyyuutti kenniteetti warqii baay'ee kan ishiis kan obboleettiin ishiis yeroo tokko wal faanuma dhufaniiru. Yeroo isheen dhuftee deebite sana isheen sunis dhufteetti isheen kunis wal faana dhufanii wal mari'atanii walirra buufatanii dhufanii warqiillee baay'ee warqii baankii gashina baankii keenya jedhanii ka'anii inni dhaqee gaafateetu torbeedhaa booda malee iddoon qabnu jedhaniidha. Jedhe makiinaa keessa teenye isa gaafachiisne jedhee deebi'ee baqa maal goone rinnaan maal obboleessi koo jira kaazeenaa obboleessa koo keessan qollofee isinii kaa'adhe warqii hamma sana garan qabu itti warqii baay'eedha isallee nurkaa fuudhee. Okay dhuma gubbaatti immoo jechuudha. Amma dafeessanitti misa gara Jarman deeme. Dhuma gubbaatti immoo inni Jarmaniin deemee baqa tuqeera. Turkiin deemee meeshaa fida jedhee Jarman deemuusaa dhagaame. Obboleettii ishii gaafannaan haadha manaa jechuudha isaa haadha manaa isaa gaafannaa obboleettii ishii anan beekustii nan qoradha. Guma Jarman deemeera. Isheen sun dhufte baqa amma waggaa 14 walumatti cargootee dhufte. Akka tasaa immoo yeroo salammataa dhuftee deebite sana nama faana walii galteetti nama faana wal barteetti nama sun diiviin beefi Ameerikaa nama deeme jechuudha. Isa faana haasaa taasistee galiidhaan isa faana wal fuudhuudhaaf kan dhufte osoo hin galees qabeenya qabaa maal qabaadhaan dhufte namni keessan sun Jarmanitti kuteera. Yeroo dhuftu yeroo maal jettu hunduu sobaa lafti hin jiru makiinaan hin jiru. Horiin hin jiru, DX hin jiru, XX hin jiru, X square hin jiru, horiin hin jiru, kabti irbaataan hin jiru, warqiin hin jiru. Arabni immoo jechuudha galeen heerumannaan riyaala 50,000 sixootaa naa kenniteetti jette. Riyaala 50,000 sixootaa kennaa naa kennite nan heerumannaa waggaa amma kana nu tajaajiltee ati guddisee ijoollee keenyaatiif naam jedhanii riyaala 50,000 naa kennaniiru. Isa gaa baadhee galuu waan dandeenyeef ergeera isumatti ergite. Ishee qofaadha kan inni dabarsee obboleettii kootti naa kenne kondominiyeemii kaffalamutu jira birreetti dabarsee naa kenneera obboleettii koo tokkotti jette. Kana ala warqii hamma sana birrii hamma sana waggaa hamma sana dhama'ame Jarmanitti kute. Isa booda maadha ani nama naa kaffalu qaba maqaa konneen innaan dhufu siin kenna naan jedhe gaafatamnaan. Obboleettii gaafa naan waan hin beeku hin qabu hin beeku anu hin beeku. Bakka isin ajaa'iba si obboleettii faana cittee. Akkanatti jechuudha inni Jarman dhaqee Jarmanitti hafee isheen kun Itoophiyaa dhuftee umtuu hin jiru woffii elleem jedhamu woffiin hin jiru. Asii bakka maal godha sakkaan inni kan maasin hin fayyadu. Waan ishee nitti aanu sin hin fayyadu. Garuu laala obboleettii ishee haayittee guddistee barsiistee hojii qabsiistee heerumsiiste hin beeku. Gaafa isheen bilbiltuuf illee jireenya koo hin jeeqiin gaa'ela koo jeequu barbaadde waan hin beeku hin qabu ittiin kanaan dura sirriitti beeksii turte.
jaarsa ishiitti. Waan dumaan beekti maallaqa akka bishaanii isatti akka ergitu beekti obboleettiin shisu. Hin beeku jettee cittee ta'anii gaafa isheen deessullee hirmii ta'anii addaan galanii hafanii. Ammallee obboleettiin kun hin boossi dhugaa dubbachuudhaaf hunda keessaa itti isaan warqii akkanatti qadaadee maali isa keessa kaanitti naqetti kenne isatu na gubaa warqii baankiillee kan keenye isatu nu deebisee. Maa tokko marrajaan qabutti marrajaa jechuun ragaan qabu karaa namaan biriitti ergaa ture waan hunda karaa namaati waan tokko karaatti isa gaafadhullee hin beeku hin qabu garuu namni irraa baratu obboloonni irraa ibin haadha taanaan illee haadha yoo ta'e iyyuu amanuu qabanii baay'ee na guba na bobeessaa umurii koo hamma sana waggaa 14 guutu waan tokko re'ee tokko too hindaanqoluu kalamaa too hin bitati waggaa 14 akkatti kantuu ta'e jettee obboleettiin keessanii Ameerikaa irraa sinii dabarsiteen siniin jedha. Amma garuu Ameerikaa jirti waan ishee gatee hin ganne hin boossi garuu ammumayyuu nama boossisan dee haraba naata.